Qophii utubaa walta'insa Faanaa Broadcasting Corporate fi Biiroo Qonnaa fi Qabeenya Uumaa Oromiyaatiin isinii dhiyaatudha. Qophii utubaa har'a isin biraan geenyuun muuxannoo wal jijjiirraa qonnaan bultoota godina Hargee Lixaa fi godina Shawaabaa tibba kana godina Shawaabaa Aanaa Ada'aatti kunuunsa qabeenya uumaa irratti taasifame kan qindeeffannedha. Nu waliin tura hordofaan affeerraa keenya. Akka naannoo Oromiyaatti bara 2004 irraa eegalee godinaalee naannoo Oromiyaa hundatti hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa kan eegalame. Godinaalee gama kanaan milkaa'an keessaa godinni Harargee Lixaa tokkodha. Qonnaan bultoonni godina kanaa muuxannoo kana akkamiin akka argatanii itti milkaa'an dubbatu. Qonnaan bultoonni godina Harargee irraa muuxannoo qaban qooduuf gara godina Shawaabaa Aanaa Ada'aa dhufan. Muuxannoo kana amma dura bara 1997 keessa mootummaa leenjii nuuf kenne odoo sululli kun hin dhufin dura. Achirraa kaanetti muuxannoo fudhannee daaga gaara irratti dhufu kana baranne lafti teenya gaara kana hiinee akkasitti muuxannoo baranne ooduu teenya hiinee jechuu akkasiin kana baranne. Muuxannoo kana akkatti arganne yeroo dabartee bara 1998 waa'ee seeftineetiitiin osoo hojjennu mootummaa nu barsiise daaga lafa gaaraatii fi daaga maasaas osoo hidhannuuti harkachuu dandeenye jechuudha. Muuxannoo uumamaan qabdi jechuu Harargeen lafa halayyaa hedduudhaa fi lafa misoo akka gilli gaarren sila mukni irraa dhume qabeenya moluuti hawaasa kan qabne jechuudha. Kanarra inni qarree cabsine dhahaa cabsine jechuudha meetira beenjitireetii sana meetira shanitti dhoofne qarree halayyaa oloo meetira afur ol deemtu sana. Achirratti jechuudha biyyee bareedaa kanarraa marree silaakoosii kompostii kana ta'u. Irra afne jechuudha achirra jimaa dhaabnaa. Egaa nuti muuxannoon sun karaa harkanne immoo uumamaan jirti jechuudha warra Harargeedha. Dhahaa cabsineeti lafa waan akka misooma hin qabne dirree jechuudha citaa magariisa sana akka citaa magariisa nu goone jechuudha. Milkaa'inaa fi muuxannoo godina Harargee Lixaa kana godinaalee birootti babal'isuuf Biiroon Qonnaa fi Qabeenya Uumamaa Oromiyaa qonnaan bultoota Harargee Lixaa irraa gara godina Shawaabaa fiduun muuxannoo qaban akka walii qoodan taasisaa jira. Qonnaan bultoonni godina Harargee Lixaa irraa gara godina Shawaabaa dhufanii muuxannoo qoodaa jiranitti akka gammadan dubbatu. Biyya teenya amma fakkeenya biyya teenya nuti muyni hagaara keenya oofa dheeytanii agartan taate silaa namni dhaqbuu ni mala bineensa adda addaa beeylada adda addaa akka gadamsaa akka baroofaa miilada adda addaa keessatti argama jechuudha. Ilaa bineensi as iddoo sanatti argamne irratti argama mukumaa nuti harka keenya gaara kana mukaan dhaabne irratti keessa dheeytu keessa roobni bakka itti roobna jira kana hundaa eenyurra jenneeti hawaasa naannoo saniiti walamanneet hojjetaa misooma naannoo saniiti wal jenneeti. Misooma sana lafa qabsiifne jechuudha. Gizee bakka sana dhufnu itti gammanne maaliif iddoo sanas lafti waan lafa teenya taateef lafa Oromiyaa waan taateef iddoo sana nuti akka sangoonis akkatti adda duree taane bakka sana dhufne oduu haka'umsa agartee mootummaan keenya nu yaadachiise malee haka'umsa mataa keenyatiin fedhiidhaan otoo dirqaman ta'in bakka sana nu fidee nu dalaysiisuu kanaannu haalaan gaara uummata keenya kanaan waliin nu fiduu kanaannu galata gurguddaan irraa galateeffadhaan uummata. Nuti akka lammummaatti akka saba Oromootti Oromoo Shawaa kanaan dhufnee wal baruun kunuun haalaan gammachuu guddaa nuti saba keenya wal barri ammallee saba keenya muuxannoo kennine haalaan gammanneerra nutillee muuxannoo teenya isaan nurraa fudhatullee haalaan gammanneerra. Fuula duraaf nuti muuxannoo kana waan garsiifneef lafa tana meeyiraan uwwisuu qabanii jeetiin yaadan. Qonnaan bultoonni godina Shawaabaa Aanaa Ada'aa ganda qonnaan bulaa dhankaakaa muuxannoo argatanitti akka gammadanii fi kanaan dura hojii kunuunsa qabeenya uumamaa hojjechaa turrus muuxannoo akkanaa hin qabnu ture. Muuxannoo arganne kana hojiirra ni oolchina jedhan. Daagaa hidhuu kanarreen kanaan dura hubannoo irreen xiqqoo qabna hagas mara akkanatti hin qabnu waan ta'eef baay'ee kana caalaa immoo amma fooyya'inaan argineerra. Baay'ee nama gammachiisa daagaa kanaan haaluma kanaan kana achirre. Itti fufuu dandeenya jedhee ta'an yaada. Daagaa hidhuudhaan lafti biyyeen keenya fudhatamee karaa biraa akka hin deemneef hiinee ta'u kana achittirreen kana qofa utuu hin taane horii keenya of harkaa qabnu maatiin keenya of harkaa qaburreen eeguudhaaf qophiidha nu. Warra Harargee kanarraa nuti nu baranne daagaan kun akkamitti dhama bal'inni isaa hammami dheerinni isaa hammami
isa kana baranne akka duraanitti garuu inni jira ture muuxannoo ammana bal'inaan jiru yaa ta'u malee xixiqqaan xinnoo uummanni waan ta'e ta'ee ture yeroo duraanii keessa amma immoo muuxannoon akkanaan jiru nuuf haaraadha waan ta'eef baranne irra hundura immoo oggaasaan asii galan nuti immoo waan baranne kana uummata naannoo biraa deemnee barsiisuudhaaf kaayyoo qabna jechuudha. Akka aanaa ada'aatti hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa hojjetamaa tureera. Muuxannoon qonnaan bultoota Harargee Lixaarraa arganne kan hojjechaa turerraa addadha jedhan ogeessi qonnaa aanaa ada'aa Warqinaa Lammaa. Hojjetamaa jira. Hojiin kanaan dura hojjetamaa ture daagaa biyyee fi daagaa dhakaati akka aanaa keenyatti kan hojjechaa jirru. Yeroo ammaa kana immoo akka aanaa keenyatti muuxannoo wal jijjiirsisuudhaaf akka Oromiyaatitti hojii bal'aa hojjechuudhaan Harargeen baay'ee beekamaadha. Hojii qabeenya uumamaa daagaawwan istiraakcharoota adda addaa hojjechuudhaan baay'ee beekamaadha. Kanaaf isa san muuxannoo wal jijjiirsisuudhaaf biiroon qonnaaf qabeenya uumamaa Oromiyaas qonnaan bultoota Harargee Lixaarraa gara kanatti fidee gara aanaa keenyatti ganda amma keessatti argamnu ganda dhankaakaa keessatti gaara kanarratti hojii kana hojjechaa jirra. Wanni amma asitti hojjetamaa jiru kan nuti hojjechaa turreen addaa jechuudha. Maaltu adda isa taasisaa? Kanaan dura nuti akkuma jalqaba si ibse daagaa biyyeetii fi daagaa dhakaati kan hojjechaa jirru. Amma garuu kan asitti muuxannoo wal jijjiirsisuudhaan asitti hojjetamaa jiru hilsaayir teeras isa jennuun saayinsawaadhaan fi beenchi teeras kan jedhamu daagaa gaaratii fi daagaa minjaalaa isa jedhamu sana jechuudha. Isa daagaa minjaalaa kanarratti hojiiwwan baay'een irratti hojjetamuu danda'u biqiltuuwwan adda addaa biqiltuu muduraa adda addaa keessatti dhaabbachuu danda'a. Muuxannoo qonnaan bultoota Harargee irraa fudhanne kana aanaalee hundatti babal'ifnee ni hojjennaa kan jedhan immoo itti gaafatamaa waajjira qonnaa fi qabeenya uumamaa godina Shawaa obbo Masfin Tashoomaati. Muuxannoo kana adda keessa taasisu Harargeen hin beekamu hojii qabeenya uumamaatiin. Horadii isaan ispeeshaalaayiz godhanii jiru. Nuummoo muuxannoo isaanirraa fudhannee nama 50 Harargee irraa finnee aanota jaarratti namoota hojjetuu danda'an muuxannoo kennuu danda'an dabarsuu danda'an fillee asitti aanaa adaa irratti gaara dhankaakaa irratti hojii kana agarsiisaa jiru. Uummanni naannoo kanas jiru muuxannoo san fudhatee hojjetaa jira. Kanaan dura qonnaan bultoota bakka birootu Harargee dhaqee muuxannoo fudhataa ture. Qonnaan bultoota godina Harargee Lixaa as dhufanii qonnaan bultoota oyiruu isaanii irratti akkaataa daagaan itti hojjetamu muuxannoo akka fudhatan taasifamu dubbatan. Bulchaan godina Shawaa obbo Abbaabbuu Waaqwayyaa. Kanaan dura asii deemaniitu uummanni baay'een Harargeetti hubannoo fudhataa turan akkaataatti hojjetame. Inni kun garuu warrumaa Harargee saffinnee uummata keenya asitti maasii ofii irratti lafa ofii irratti shaakala bifa ittiin walirraa barachuu danda'aniidha uumne. Kanaaf tiimiin daagaa akkasii hojjetu kun Harargeerraa warra muuxannoo gaarii qaban filannee as finnee godina keenya keessatti amma ganda dhankaa kana keessatti gaara kanarratti akkaataa daagaan gurguddaan kun itti hojjetamu agarsiisaa jiran. Asirraa kaawwanni barannu uummanni naannoo kanaa bahee jira akkuma argitanii uummanni kun immoo akkamitti daagaan kun hojjetamaa muuxannoo mataa isaa qabaa saayinsii mataa isaa qabaa faayidaa mataa isaas qaba maaliif fayyadaa akkamitti hojjetama kan jedhu kan ba'anii muuxannoo irraa fudhachaa jiru. Jarri kun guyyaa 2-3 caalaas hin turu hin deebi'u. Kan keenya kanaaf immoo isa kana fudhatanii gaarreen hafe kanarraatii fi gaara kanallee akkasitti bifa kanaan ittiin xumuru jechaadha. Kanaaf faayidaan isaa warra achii dhufeerraa muuxannoo fudhannee kan jiru immoo asitti babal'isuudhaaf barbaadameeti jechaadha. Dhaamsi keenya uummanni keenya Harargeerraa dhufe kanarraa tokko muuxannoo fudhachuu qabanii muuxannoo fudhatan kanammoo hojiirra oolchuu qaban. Sababni isaas egaa miidhaa manca'iitii biyyootiif bishaanii gaggeesse kanaan lafti baay'ee miidhamee jira. Bosonni baay'ee manca'ee jira. Isa kana deebisuudhaaf immoo kan hojjechuudha qabna waan ta'eef barumsa warra Harargee achii ka'ee dhufee asitti nu dabarse kan guutuu fudhannee gaarreen qabnu irratti dabarsuudha qabna. Ogeeyyiin keenyas isa kana hawaasa qindeessanii deeggaranii hoggansi hundi hoggansuma kennee hojii kana irraa fudhannee waan guddaadha. Kanaaf muuxannoo kana bal'isuu qabna. Akka naannoo Oromiyaatti hojiiwwan bara kana kunuunsa qabeenya uumamaa irratti hojjechuuf karoorfanneen milkoofneerra. Caalatti cimsuuf muuxannoo godina tokko godina birootti babal'isuuf hojii muuxannoo wal jijjiirsisuu kana eegallee jedhan itti aanaan hoogganaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa obbo Indaalkaachoo Tafarii. Bara kana dhimmoota gurguddaa lama irratti xiyyeeffannee hojii misoomaa fi eegumsa qabeenya uumamaa hagaggeessinu jenneetti galle dhimmoota gurguddaa lama yommuu jennu tokko ashaaraa magariisaa jalqabeetti ofiisaa hojjechuudha.
ini walau mungkin kesal kaba, bila ada abate kunuunsu, akas masih mo, bila ganjil ufud abate mo, kopi suaf kesal kaba itu, sekarang sekarang milikanya kabo nadi majra, kalau mafa, ujiwani fizikala, boleh ujat aman, kumna kau nampul latin, sululat itu kaku majab di bafuri afurta misal dia tu, romia kesal juru, ada bay, acirat tu mata milian aja tu kasat dia hilir sini. Ojikan ojek curaf, galma ke anda, bukannya kopi keset, lenji, ogesa wajin, ama wasat dua liga le, ama jito ko jijal kam nejir. Ojikan yang harra genya mula lu, barakan aku kulina anis, bayi deba lejira, bayi anis, ojek cun bayi deba lejira, akas mas filanu teknologi retil le, bayi deba lejira halagarin, ojek tamajer cun nanda ama. Rawi kenya kofa kan ama kan yang mula lu daga, gosad dada ojek cun, gara milenya toko karurfan neturre, hangga guya kalisat, kilometer aku mat ibat robaf. Sodomilama ojannya jira, struktur otak jira kusatan, kesemua tu microbesin, trench, eyebrow, warrijen nukana warren, masih keset bishan, abatani, turani, omisha akadabel utaisan, gara milian nukul esaji tu struktur, nukul magalakan karorfaman, baiye gudda karorfanne, amma mat miliana thoroba kapti toko kanto, ojataman jiru kuni serau insani saderka gari rajira, don datin ojataman wantaif dan ongenjiru, dan orang kendero bajiru, tojibal atau ojataman jira cut. Kansa dafa struktur otak jira maksan kanjenu, jiru lo lam baiye tu. Lulusan amasi kon nambula utun senin, dapat surat abstraksi roni tajajilan, karena keadaan dilola, borati lola jen, milenya sedi karurfan neture, jadi karena milenya toko tuka toko jatamani juru romai cut, karena ratu umman milenya jatuh tuka sedi kesa, umman milenya jatuh tuka sedi irmata jira, ibanta persenti segal tamaul, irmata nijuru, darga gun persenti jatuh tamaul, irmata jira, ojatam mutu mal irmata jira, barakan cut, irmanang amole seratoji ojatani leba iya gudar cut nanda, ojikan ayam mojenu amma kayaan dur, godina toko keset, kesumat tu arah gelaman yang foranne, ojida gagara kanjal kamnya cipti, daga gagara itu struktur otak yang gumsebi ya bishani kesa daga ulfatad, namni ujat culaf, bayi makanazesh ni berbad, atau tiga ruko nambul tu nerar gelikan ratimutan nguda kapu, arar gelitas, arar gelbas ufur dinjalatan, gara hidurat ko nambula mandi saya cula, ko nambul tu nerar gel, gara gitu galasa kan amoyul umne, gara shawat, ojiwan beratimutan nongjir. Daga gara itu rata mutan nama makanan jeru, fakihnya mina nama farad, shawan arah gelak ya bersih Sudan dah. Daga gara itu timbuk nama bulan arah gelak gara shawan ufe bersih Sudan dah. Kullama yo wal tidak ame, biakum sa gudda, abenya gudda, resursi gudda, akar romiati abenya gudda jir. Kanaf jenne, gara majer rukun gara dan kakai lama, aku malalatan, yerot ayerot gara rukuni dua tip abad ufajir. Dur magarisa ture garu apati apati ufajira. Gara kana misomsu berbahaya saat akan jadu biro konnaf kabinnya oma kalatti kahe kalatti kana raka ne konnam bultota manjisa taangkan shantam arar gelitarra gara kana finne awasa kana kesa jiratani taani asolani bulani mutanno sani kakodan hujatani akasana garsisan bocajira itu. Hujin mutanno waljijiru kun godinale birotis ittifufa hujin kunuunsa qabeenya uumama kun nama hunda fayyada wantaif ofikeenya jenne hujjechu qabna daaman. Obbo Indal Kachon. Mutanno kun kan irratti dhaabbatu. Akkuma silas ni kaase mutanno shawaan qabu gosa midhaan adda addaa irratti jira. Mutanno harargee qabu qabeenya uumaa irratti jira. Kaan gara bunaa irratti mutanno kan qaban jiru. Jarreen kana qonnaan bultoota kana walitti finne barreen gaddaa yaadattootaa tan naannoon kololeessaa fulbaanaa mutanno wal jijjiirraa dirree yommuu qopheessun godinni tokko godinni isa biraa godinni biraa akka deemu gooneetu qonnaan bultoonni akka walirraa baratan goone. Dawan aku faham tuh tanya ada uji sekadar wujud jiranuf mutan aku nama ke itu fufa itu lah. Kabinnya mama majal kamera. Itan seni uji gan naratille mutan aku itu fufa. Kon teknologi walit tidak bersuara gama beratin teknologi kon nada bersuara wanita evi. Uji wangga gari dua toko tergaman dua sana rafune abban ogum masana abban ni masana akan ni mutan aku nadi bebe kodu kocun bayi gari dah itu fufa itu. Karena jadi umar rati. Toko uji mayu nato jen uji gari dan ner kul kul nansis bayi nansis. Hatta uti garus struktur ini pun egum sabar bad, egamu kaba, tutuku ana marra, tutuku abel darra, egamu kaba. Malif galmi kenya kan dua kotu miti, kuno jike kenya rumah miti, sejal kaba tejul. Ojike kenya rumah kan tau kun magarise, bikela ufate, bikela sanarramo, dergago satau, wasin anos, irofa yadamu jal kabul. Hangga sana tu jin kun enaban, jin kun ojike kenya guya guya tau kaba, kanafimo egum sigo davuhi kaba tejul. Kalamafa ojike kana kan ojennu, ama kami jenye miti, watum maaf jenye miti. Nama toko gama cheese of jenis ini ofif jiracuan ini. Sebab ini saat dunia rata raya dua gudda kan tajuru. Akak orang non IPCC agar sisut, bara kumas kumala kumala digdama
kuda sagajikan kurata meba ye waggota soddomani tanan jatamani tanan jede kata gorin kaetu dallina ma ka enirati wollulu amma wana daddata wudanda yero tanu garu bishanirati wollulai maali fi wajenne jijirami qillensa mata yamudem bishan gogadem bishan gurguddana majen nugo ningoga bishan titikka kanje nugo nimbada bakka bishan jirurati walati buisi umama ida kanaf kaumsa kanta emmo jijirama qillensati kanaf kaumsa kanta emmo dalana mati nama sana qofa gode miti kam midamo yero sana yechuda tokkon tokkon nama midama wantef wayin egumsa biye bishani wayin bikilada abu wayin kana kununsu gaye nama hunda gaye nama tokkon tokkon ni tawqaba wantef baratanis dargaggonis konnan bulanis dubartinis dargaggonis jiratan badiya magala ton jedin gaye sabo programa manduruka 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 manduruka